Makaba kanilma kanafura kulkullu waqatok amin yitbarak እግዚአብሔር አቡሁ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘባረከነ በኩሉ በረከተ መንፈስ ቅዱስ ዘበሰማያት በክርስቶስ ኢየሱስ ከራጎፍታከኝ ቆሪቸከኝ ኢየሱስ ክርስቶስን አፉራሳ ቁልቁላቲነኑ ኤቢሲ ዋቀዮፍ ገለንያተው jaalatamtoonni maatuwwan waaqayyoo biyya laas biyya keessas teessanii sagantaa kana hordofaatti kan jirtan hundumti keessan maqaa waaqayyootiin akkam jirtu akkamiyoonaan geessanii har'aan nu gahe sagalee isaa qulqullaa akka soorannu carraasan nu laate waaqni abboota keenyaa waaqni waaqotaa gooftaan gooftotaa mootiin moototaa gooftaan keenya qoricha keenya Iyesuus Kiristoos maqaasa waamamee hin quufamneen arjummaasaa dubbatameen dhumneen jaalalabbumaasaa daangaan qabneen baabiiftudha hanga lixa biiftutti kaabaa hanga kibbaatti qooqa ummamtoota maraan barabaraaf kan ulfaatee fi kan galatoomee nuuf haa ta'u. Fageessituu eekkamsaa fidduu waraaraa argamsiistuu soorata jireenya barabaraa guggee nageenyaa sababa fayyina keenyaa qulqulleettiin qulqullootaa durbeen haadha gooftaa galanni shiifaa ta'u. Qulqulloonni ergamoonni, qulqulloonni toloonni, qulqulloonni raajoonni, qulqulloonni duuka bu'oonni, qulqulloonni wareegamtoonni hundumti isaaniitu akkuma sadarkaa gulantaa qulqullummaa isaaniitti galanni isaaniif isaa ga'u. Egaa kutaa darbe keessatti qulqulloonni abboonni keenya raajoonni kanneen akka hayyoota akka qulqullicha Qeerloos jira waliin wal fakkeenyi isaanii maal akka ta'e qulqullichi Qeerloosis gulantaan qulqullummaa isaa qulqullummaa qulqulloota raajotaatiin qulqulloota duuka bu'ootaatiin akka qixxaatu fakkeenyaawwan muraasa kaafnee ilaaluu yaalle dabalataan ammoo isaan raajoonni sun jechuudha waan isaan raawwatan maal faa akka ta'e hamma aduu samii walakkaa samiitti dhaabanitti akka isheen hin sochoone kadhannaa isaaniitiin gochuu isaanii ilaallee turreechaadha ilaallee turre. Kitaaba Iyyaasuu boqonnaa 10 lakkoofsa 12 hanga 14tti isa jiru irratti fakkeenyaa fi lata qomsaa'ii mangala gabaa'oon wawarhanii mangala qollaa ta'eloom jechee dhukaafnee aduun gabaa'oon irratti jiinis yookaan ammoo addeessis lafa onaa yookaan ammoo gammoojjii Eloom keessatti haa dhaabbatanii sagalee jedhu dubbatanii hoggasuma ammoo waaqayyoon isaan dhaga'eetoo haaluma isaan gaafataniin akka isaaniif raawwate faa ilaaluu yaallee turre. Kana qofa miti Hisqiyaasis yeroo waraanaaf bobba'ee turetti aduun akka isaaf dhaabbattu yeroon inni walakkaa guyyaa gara saatii saditti akka isaaf gadi bu'u taasisee jira. Saatiin sagal ammoo gara walakkaa guyyaatti yookaan ammoo gara saatiitti akka isaaf gadi bu'u taasisee jira jechuudha. Isa kana abboonni keenya gaafa waaqayyoo kadhatan gaafa waaqayyoof amanamoota ta'anii gaafa gooftaa isaanii waaqa isaanii kadhatan inni immoo jecha isaanii akka dhaga'uu danda'u irraa hubannee barannee jirra jechaadha. Seenaalee kan ammoo irra jireessan kitaabolee
callenneetuma abaluun dubbatee jira argaa dhageettii maalii waan biraa jenneeti miti maarraa argame hoo jenne kitaabolee seenaa beekamoo ta'an jiru kanneen akka Sinkisaara faa kanneen akka kitaaba Giyoorgis Walda Amiid faa kitaaba Yohannis Madabbir faa akkasumas Abushaakir kitaabolee jedhaman keessatti seenaan isaanii bal'inaan katabamee akka argamu kaafnee isa kana laalleeti kutaa isa darbe kan xumurreechaadha. Isaarraa immoo seensa kutaa barumsaa qulqullicha Qeerloos Phalaadiyoos barataasaa jedhamu waliin taasisaniif seensisaa maal fakkaata kan jedhu ilaaluu yaalla waliin jennee turre hamma isa sana itti fufna jechuudha. Innis dirsaanumaa Qeerloosidha jechuudha. Dirsaana Qeerloos jedhee jalqaba kunis katabbii Qeerloos barumsa kitaabawaa qulqullichi Qeerloos barreesse akka ta'e kitaaboleen nu hubachiisu. Kitaaba qulqullichi Qeerloos barreesse isa kutaan inni lammaffaan isa kanadha jechuudha. Isa kanadha. Duratti kaafnee jirra. Dirsaana Qeerloos kutaan jedhamu akkasumas Qiddaasee Qeerloos kutaan jedhamu akkasumas amantaa abbootaa keessatti kutaan qulqullichi Qeerloos barreesse isaan kun jechuudha. Addatti kan kobaasaa hojjateedha jechuudha. Kan Phalaadiyoos hoo jenne Phalaadiyoos gaaffii isaaf kaasaa gaaffii shakkitoonni kaasuu danda'an kaasaa isa gaafachaa yeroo ture sanatti barumsa isaaf deebiseedha jechuudha. Qulqullichi Qeerloos Phalaadiyoosiif deebiseedha jechuudha. Inni amma ilaallu jechuudha akka seensatti. Inni biraan ammoo tarafa Qeerloosii fi kitaaboleen kanneen hafan jirummoo kan hayyoota qulqullaa'oo kanneen biroo waliin kan barreesse jechaadha qulqullichi Qeerloos kan ammoo barsiise. Maarree gaaffiin inni kutaan Phalaadiyoos jedhamu adeemsa barumsaa bifa gaaffiif deebiitiin qophaa'edha jechuudha. Akkuma beekamu qulqulloonni hayyoonni mana kiristaanaa hangam isaan dhaggeeffattootaaf akka quuqaman miira dhaggeeffattootaa to'atanii akkamitti akka barsiisan sirriitti ifa galeessan nu barsiisa jechaadha. Ifa galeessan. Fakkeenyaaf dubbisaa qofa namni yoo baratu taate yeroo tokko faa sammuun namaa hin dadhaba waan ta'eef muguufaa dadhabuufaa mukaa'uufaa danda'a. Rakkoon kun faa akka isa mudanne immoo bifa gaaffiif deebiitiin illee taasisanii to'i amantoota yommuu barsiisan qaamaan amantoota bara sana keessa jiraniif qaamaan argamanii yommuu barsiisan dhaloota bara keenyaa kana immoo bara qulqullichi Qeerloos jiraachaa turetti warri hin jirre immoo kitaabadhaan yeroo nu barsiisan dhiyeessiinsaa garaagarummaa qaba. Kun dubbisa qofaa kun kana jechuudha kun kana jechuudha jecha abbichumti dhimmicha kaasaa ofumasaa deebisaa darba kutaalee rafan. Kan kutaan Phalaadiyoos jedhamu garuu Phalaadiyoos barataan jedhamu gaafataa ta'ee qulqullichi Qeerloos dammoo addeessaa yookaan ammoo ibsa bal'aa laataa ibsa bal'aa ta'ee kutaa isaan dhiyeessanidha jechuudha. Maarrattidha. Phalaadiyoos kan qulqullicha Qeerloos gaafachaa ture madduree akkamii faarrattidha. Isa jedhuuf adda durummaadhaan waa'ee Nisxiroos kaasaati. Barumsa Nisxiroos kaasaati. Kan inni gaafate. Isa kana kan inni gaafate kaayyoolee adda addaa fi maaloo shakkeeti moo Phalaadiyoos yommuu jedhan eeyyee shakkuu danda'a. Maaliif barumsa Nisxiroos barsiisaa ture dhaggeeffatee jira waan ta'eef akkami wanti kun odoo naaf qulqullaa'e odoo naaf sirritti addeeffame odoo sirritti naaf ibsame miira jedhu qaba. Kun ammoo tokko akka qulqullichi Qeerloos bal'inaan isaaf kaasee akka isa barsiisu barbaada. Karaa biraatiin ammoo yoo laalle namoonni yeroo sanatti jiran naannoo qulqullichi Qeerloos argamutti jiranis akka sirritti hubataniif
Tokko Nisxiroos gaaffiilee Nisxiroos kaase gaaffiilee akkamiiti kan jedhuu fi deebiin ammoo manni kiristaanaa gaaffii Nisxiroos kaaseef deebistuu kan akkamiiti jedhanii akka hubataniif warreen barumsa Nisxiroosiitiin shakkanii turanis akka keessi isaanii lapheen isaanii onneen isaanii barumsa shakkii irraa akka qulqullaa'u gaaffii kana gaafatee jira jedhu abbootiin keenya yommuu nu barsiisan jechuudha. Maarree qulqullicha abbaan keenya Qeerloosis Phalaadiyoos amma fedhee shakku qulqullichi Qeerloos abbaa shakkamuu miti hayyuu shakkamuu miti waan ta'eef beekumsas ga'umsa qulqullummaas abbaa qabuudha waan ta'eef lakki Phalaadiyoosis kan isa gaafate waan barumsi isaa shakkisiisaa ta'eef miti maaliif ennaan namoonni biroo irraa akka barataniif jechuudhaan sirritti ifatti lafa nuu kaa'anii jiru jechuudha abbootiin keenya. Maarree isa kana gaafa kaafnu jalqaba irratti Phalaadiyoos mataansaa barumsi kun sirritti gadi fageenyan akka saagalu barbaada. Hubachuu barbaada. Sababa kanaaf oduma beeku nama hin beekne fakkaates gaafata jechuudha. Akkas jedhanii jiru abbootiin keenya. Odoon shakkeen nama shakkee fakkaatee dhiyeessa fa'a. Dhiyeessa. Akka sirriitti barsiisaniif jechuudha barsiisonni. Eeyyen. Kanaafuu sababa kanaaf Phalaadiyoos namni jedhamu qulqullicha Qeerloos gaafachaa haala kanaan barsiisanii jiru. Phalaadiyoos gaafa kaafnu biyyi isaa Iskindiriyaadha fi barataa qulqulluu Qeerloosiiti inni. Barsiisaan tokko barsiisaa mataasaa qabaata. An barataa baluuti jedhu hayyoon keessattuu bara sanatti bara keenya kanattis eenyurraa barattee eentu si barsiisee maalfaa barattee haala kamiin barattee gaaffii jedhu deebisuu danda'uutu irraa eeggamaadha. Abbaan kamuu. Kana yommuu jennu garuu na caaltamoo si caala jechuudhaaf yoo ta'e bu'aan qabaatu. Garuu qulqullina barumsa mana kiristaanaaf cinqamanii quuqamanii gaafa gaafatanii fi gaafa wal morkiif nama gaafatan garaagarummaa qaba kun beekamaadha. Kanaafuu haala kanaan qulqulluu Qeerloos irraa abbaa barateedha. Qulqullichi eenyu Phalaadiyoos barsiisaan Phalaadiyoos innis barsiisadha waan ta'eef jechuudha. Barreessitoonni seenaa adda addaa immoo Qusxinxiniyaadha biyyi isaa jedhu gariin ammoo Anxookiyaadha jedhu. Ta'us waanuma tokko qofa tafe Room teessoo paatriyaarkootaa keessaa kan hafte Room. Iskindiriyaatti dhalatee jira barataa qulqulluu Qeerloosiitiin ni jirra. Kanarraa dabarree barreessitoonni seenaa adda addaa immoo nama Qusxinxiniyaati jedhu nama Anxookiyaati jedhu maal tafere isaan akkas jedhan. Inni immoo nama Iskindiriyaadha innee jirra sadeensaa kaafnee jirra teessoowwan liqaana phaaphaasota jechuudha waan ammoo paatriyaarkootaa kan ta'an. Maal qofa tafe Room qofa tafe jechuudha. Yaa ta'u malee eessattuu haa ta'u garuu wantoonni jecha kana jechisiisan jiru. Inni tokko Iskindiriyaadha yeroo jedhu inni kun ammoo Anxookiyaadha kun ammoo Qusxinxiniyaadha jechuun isaanii sababa qabu. Biyyoota 100 ol gariin 800 jedhu 660 kan jedhan jiru. Biyyoota kana hunda naanna'aa waa'ee seenaa fi barumsa hayyoota qulqullaa'oo barreessaa ture jechuudha Phalaadiyoos. Kanaafuu Anxookiyaas dhaqee jira ta'uu danda'a. Biyyoota 108 keessaa tokko Anxookiyaa yookaan Qusxinxiniyaa ta'uu danda'u. Sababa kanaaf achitti gaafachaa barsiisas barachaas ture waan ta'eef nama Qusxinxiniyaa ittiin jechuu danda'u jechaadha. Kanaafuu akkas jedhamuunsaa hagas maraa kan nama hubannaa nama dhabsiisuu miti. Isa kana kaa'e Phalaadiyoos barataan qulqullichaa Qeerloos jechuudha. Akkas
waa'ee seenaa abbaasaa barsiisaasaa barreessuun akkamitti ka'umsa akkamiirraa dhufe haala kamiin baratame waa'ee namaa seenaa namaa hojii afuuraa namaa barreessuun kun haala kamiin jalqabame bifa kamiin raawwatamaa ture isa jedhuuf Teodosiyoos isa guddicha jechuudha. Bara isaatti namni Yirumaalis jedhamu ka'ee ture Zeenaaboo kitaaba jedhamu barreessaa ture. Yeroo sana ka waa'ee hayyoota qulqullaa'oo yommuu barreessu tokko bakka isaan jiranitti qaamaan jechuma isaanirraa gaafachaa seenaa isaanii barreessee jira. Kanneen qaama fooniitiin hin jirre immoo barattoota isaanii bira dhaqee gaafatee barreessaafaa ture. Kun barreeffamni seenaan tokko yommuu barreeffamu haala kamiin barreeffamaa gaaffii jedhuufis deebii sirrii kan laatudha jechuudha. Kan laatudha. Maaliif jennaan namni lafaa ka'ee abaluun beeka jedhee waa'ee namaa barreessuu danda'a. Keessattuu bara keenya kanatti wantoonni nama dhiphisan baay'eedha. Seenaan beekamne faa kaasanii kan barreessan jiru. Seenaa jirus dabsanii kan barreessanis jiru. Seenaa jiru isa gaarii ta'es dabsanii busheessanii xureessanii kan barreessanis jiru. Isa kana maalirraa kan ka'eedha isa jedhuuf deebii qaba jechuudha Phalaadiyoos. Gochaan namaa deebisa. Hojiidhaan namaa deebisa. Tokko abbichuma bira dhaqee waa'ee abbaa sanaa barreessa. Saba kanaafidha seenaa abboota keenyaa qophiiwwan televezyiinii waldaa qulqullootaa keessummaa Abrahaam jechaafaa kan qopheessinu. Keessummaa sanbataafaa jechaa kan qopheessinu. Abbootiin keenya tajaajilli isaanii maal fakkaata? Jireenya akkamiifaa keessa darbanii, hojii akkamiifaa mana kiristaanaaf hojjetanii, bara hammamiifaa tajaajilanii, ijoollee hafuuraa hammamiifaa horatanii, mana kiristaanaa keessatti barumsas ta'uu, tajaajilas ta'uu, barattoota hammamii baasaniifaa yookaan ammoo barsiisaniifaa seenaa jedhu argachuudhaaf abbicharraa gaafachuun filmaata isa jalqabaati jechuudha. Isa jalqabaati. Beekamaadha. Abbaan waa'ee ofiisaa yommuu dubbatu waa'ee barattoota isaa dubbachuu danda'a rakkoo hin qabu. Waa'ee barumsaas dubbachuu danda'a. Waa'ee isaa yommuu dubbatu garuu xiqqoo itti toluu dhiisuu danda'a. Kasoominaarraa kan ka'e, gadoof qabuurraa kan ka'e. Yaa ta'u malee isaaf immoo barattoota isaarraa gaafatanii barreessuun waanuma baratan. Saba kanaaf Phalaadiyoosis barsiisaasaa Qeerloosiif yommuu seenaa barreessu tokko isa gaafachaa barreessee jira jechuudha. Kun bifa gaaffiif deebiitiin barreeffame kunis waa'ee hojii qulqullicha Qeerloos sirriitti nama hubachiisaa jechuudha. Inni sun Yirumaalis kanneen lubbuun jiran dhaqee qaamaan gaafachaa jechuma isaanirraa dhaggeeffachaa seenaa isaanii barreesseera. Kanneen qaama fooniitiin hin jirre immoo barattoota isaanii gaafachaa barreessee jira jechuudha. Kunis Phalaadiyoos barsiisan jedhamus hayyoota qulqullaa'oo qaamaan jiran yookaan immoo qaama fooniitiin jiran dhaqee isaanumarraa matuma isaanirraa gaafachaa waa'ee isaanii barreesseera. Kun seenaa abboota keenya qulqullaa'oo barreessuun isarraa miti kan inni jalqabame. Qulqullichi Luuqaas barreessaan wangeelaa hojii duuka boota gaafa barreessu waa'ee duuka bootaati kan inni barreesse. Kanaafuu waa'ee abboota isaa, waa'ee barsiisota isaa barreessuun hojiidhuma baratameedha jechuudha gabaabumatti. Hojii duuka bootaa keessatti waa'ee qulqullichi Phexros waan inni raawwate, waa'ee qulqullicha Phaawulos, waa'ee duuka boota adda addaa barreessee lafa kaa'ee jira. Boqonnaalee 28 jechuudha. Walitti qabee barreesseera. Isa kana gaafa yaannu abboonni keenyas kitaabuma qulqulluu isa hundeedha jedhaman keessattis waa'ee barsiisota isaa barreessuun barsiifata jiru. Aadaa kitaaba qulqulluu jechuudha. Aadaa qophii kitaabolee qulqullaa'oo jechuudha. Keessa waanuma jiru. Kanaafuu saba kanaaf akkuma Phalaadiyoos waa'ee barsiisaa isaa waa'ee hayyoota adda addaa biyyoota 100 ol ta'an sana keessa deemaa barreessee jira. Abbicharraa fi barattoota isaarraa gaafachaa jechuudha. Maarree isa kana yommuu laallu Phalaadiyoos
akkas jedha wakeeda sammanta meeta wasammanta ahigura biyyoota 800 kan jedhan jiru kuni lakkoofsi 8 fi lakkoofsi 60 barreeffama lakkoofsa Itoophiyaa keessatti xiqqoo wal fakkeenya qabaachuun jira. Eeyyeen wal fakkeenya qabaachuun jira. 8 qubee z naannoftee barreeffamti fakkaatti. 60 immoo na ta'ee mataa isaanii irratti isaan lachuu sarara lama qabu. Mataa isaan irrattis miljala isaan irrattis qubeeleen kun jechuudha. Qubeedhumarraa dhufanii waan ta'eef akkas garaagarummaa uumuu danda'a. 8 fi 60 akkamitti 800 jedhama. Barreessitoonni tokko immoo 160 jedhu. 60 fi 8 akkamitti wal nama dogongorsiisuu danda'a dhimma jedhuuf kaasuu koote jechuudha gabaabumatti. Isaan kana qulqullichi Qeerloos deebii qopheessee Phalaadiyoos ammoo gaafachaa isaan lama ta'anii to'i barsiisaa turani. Akkuma beekamu Phalaadiyoos seenaawwan kana yommuu barreessu biyyoota adda addaa keessa deemee jira inni irraa. Isaan sana keessa Iskindiriyaan ishee tokko. Iskindiriyaa keessatti ammoo qulqullichi Qeerloos hayyoota qulqullaa'oo jedhaman keessa isa tokko waan ta'eef isas gaafatee waa'ee isaa barreessee jira jechaadha. Isa kana yommuu isa gaafatu barumsi calledheetumaa hin hafne barumsi isaa yookaan ammoo gaaffiinsaa fi deebiin qulqullichi Qeerloos isaaf deebisaa ture akkasumatti hin hafne. Akkasumatti bu'aa malee hin hafne. Waltajjiidhuma irrattis hin hafne. Maal ta'e malee haa barreessinu mee dhaloota dhufu fayyada. Amantoota jiranis fayyada. Amantoota iddoo kanatti walitti hin qabamnes fayyada. Kanaafuu haa barreessinu jedhanii barreessanii jiru. Akkasumas ergamaa Waaqayyootu barreessaa jedhee isaanitti dhaamee barreessanii jiru jechuudha. Phalaadiyoosii fi warri isa fakkaatan jechuudha. Haala kanaanis kan ibsamee jira. Inni biraan ammoo raajiidhaan taammirumaan jechuudha. Barreeffamee argamee jira jedhanis kan barsiisan kan dubbatan jiru hayyoonni jechuudha. Akkamitti jennaan maanee teeqeel faares jechootni jedhan fuuldura dhaaba manaa mootichi bakka taa'etti fuuldura isaatti dhaabuma jiru irratti barreeffamanii akkuma argaman sana jechuudha. Raajiidhaan dinqiidhaanis barreeffamuu danda'u. Kanaafuu Phalaadiyoos barsiisaan jedhamu waa'ee Nisxiroos kaasaa barumsa Nisxiroos kaase irra deebi'ee kaasaa kun maal jechuudha? Haala kamiin barsiisti manni kiristaanaa? Amantoonnoo haala kamiin hubachuu qabu? Haala kamiin irraa baratanii shakkitootaa fi namoota gaaffii amantaatiin isaan qoran haala kamiin tasgabbeessuu danda'u ofirraa bayyanachiisuu danda'u? Isa jedhuuf sirritti barreessanii lafa kaanii jiru jechaadha. Qulqullichi Qeerloos waa'ee nama ta'uu waaqa ta'uu namaa yookaan ammoo iccitii tawaahidoo iccitii waloomaa akkasumas iccitii foonummaa yookaan ammoo misxiira siggaawee jedhamu kanarratti bal'inaan abbaa barsiisedha jechuudha. Sababa kanaaf Nisxiroosiif barumsawwan Nisxiroos barreesseef deebii guddaa kan laate tokko qulqullichi Qeerloosidha jechuudha. Waa'ee Ariyoos yommuu kaasnu immoo qulqullicha Atnaatewoosidha. Akka biyya keenyatti immoo qulqullicha abbaan keenya abbaan Giyoorgis inni gaasichaan haala kanaan kaasaa ture. Sirritti waa'ee Ariyoosii fi Qeerloos waa'ee Ariyoosii fi waa'ee Maqdooniyoos waa'ee Nisxiroos bal'inaan barreessee jira inni immoo abbaan Giyoorgis inni gaasicha jechuudha. Kanaafuu haala kanaan abboonni keenya nu barsiisanii jiru. Maarree isa kana gaafa kaasnu seenaan abboota keenyaa seenaan isaanii yoo beekame barumsi isaanii sirritti namaa gala. Yoo
eenyummaan isaanii beekame, barumsa isaanii beekame, barumsi isaan barsiisan maal akka fakkaatu yoo beekame seenaa isaanii barreessuun nama dhibu. Nutu beeknee jirra jechuudha. Barumsa isaanii beekna waan ta'eef seenaan isaanii haala kanaan ta'uu qaba kan jedhu irratti sirriitti wal hubachiifna jechaadha. Wal hubachiisuun ni danda'ama. Abboonni keenya kitaabolee seenaa kan barreessanii lafa nuu kaa'anii jiru jechaadha. Isa kana boqonnaa tokkorraa yommuu jalqabnu ቄርሎስ ለትምህርተ መጻሕፍት አልቦ ዘይጸግቦን barumsa kitaabolee qulqullaa'oo namni quufee jira jedhee nuffu hin jiru. Maaliif jennaan tokko hafuura qulqulluudhaan kitaabolee barreeffamanidha. Hafuura qulqulluudhaan barumsawwan kennamanidha. Fedhii hafuura qulqulluutiin laphee namaa keessa namaa bulu waan ta'eef hin nuffaman jechuudha. Hin quufamanis. Haala kanaan ibsanii jiru. Abboonni keenya maaliif jennaan sirritti hubatamee akka sagaleen waaqayyoo sirritti hubatamuu danda'uuf haala kanaan barreessanii jiru. Wafadfaadassa illee hirliyu xibaba. Keessattuu namoota ogummaa hafuurawaa barachuu danda'aniif irra caalatti immoo isaaniif sirumaa hin quufanii barataniitu hin quufanii hin nuffanii jiru. Isa kana sirritti ifa galeessaan barreessanii lafa kaa'anii jiru jechuudha. Waaxiree amiroo mahayawita. Barumsa jireenya namaa laattu barabaraaf namaa jiraattu hanga dhuma lafaatti kan namaaf jiraattu kan namni biraas ittiin irraa barachuu danda'u waan ta'aniif hin quufamanii yookaan ammoo hin nuffanii jechuudha. Abboonni keenya hayyoon hin nuffanii. Maaliif jennaan soorata dhalli namaa ittiin jiraatu keessaa nyaata qofa miti. Kitaaboleen qulqullaa'oos sagaleeleen waaqayyoos kan waaqayyoon barsiise gooftaan keenya barsiise dabalataan ammoo kan raajoonni waa'ee waaqayyoo barsiisan kan duuka bu'oonni waa'ee waaqayyoo waa'ee gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos barsiisan kan hayyoonni duuka bu'oonni mataa isaanii kan barsiisan kun nama jiraachisa. Jireenya barabaraa nama laachisa. Isa kana wangeela Maatewos boqonnaa 4 keessatti haaluma nuu ibsameen isma ጽሑፍ አኮ በህብስት ባሕቲቱ ዘይሐዩ ሰብ አላ በኩሉ ነገር ዘይወፅእ እምአፉሁ ለእግዚአብሔር namni kan jiraataa ta'ee baroota kan qaxxaamuru oolee kan bulu torbee kan qaxxaamuru ji'a tokko kan bulu waggaa kan kutee darbu yookaan ammoo jiraatu biddeenan qofa miti jedhee jira gooftan yookaan ammoo sooratuma fooniitiin qofa miti አላ በኩሉ ነገር ዘይወፅእ እምአፉሁ ለእግዚአብሔር inumayyuu sagalee afaan waaqayyoo keessaa ba'uudhaanis malee kun jechuudha kitaabolee qulqullaa'oo jechuudha. Lallaba wangeelaa jechuudha. Wangeela barreeffamee jiru jechuudha. Hiika wangeelaa hayyoonni qulqullaa'oon barreessanii lafa nuu kaa'an jechuudha kun. Jireenyaaf laattota jireenya kan ta'an jireenya fooniifis jireenya hafuuraafis da'oo kan ta'an sagaleelee yookaan jechoota waaqayyoodha jechuudha. Kana qofa miti siisiita ልብ ቃላቲሁ ለእግዚአብሔር ኦቱ sagalee waaqayyoo jechoonni waaqayyoo dhala namaaf soorataadha. Soorata lapheesaati, soorata sammuusaati, soorata jireenya isaati, soorata qalbii isaati. Kanaafuu alboo ዘይጸግቦን kan isaan quufu an barumsa baradhee quufee jira amma nagahee jira abbaan jedhu hin jiru jechaadha gabaabumatti. Quufee jira yookaan ammoo nuffee jira na nuffisiisee jira abbaan jedhu hin jiru. Kanaafuu kitaabolee kan ammoo irra caalatti immoo haala kanaan ni ibsa. Wahibist መንፈሳዊ
Zayatsanna Hailasab. Kitaaboleen jechuudha. Kitaaboleen biddeena afuuraa, biddeena samiirraa, biddeena jireenya samiirraa kan namaa miidhagsu. Sagalee Waaqayyoo jechuudha. Zayatsanna Hailasab. Humna namaa kan namaa cimsu. Jabina kan namaa laatu. Beekumsa kan namaa laatu. Ogummaa afuuraa Waaqa tolfamaarraa Waaqayyoo ittiin caalchifachuu danda'an akka qabaatan nama gargaaraadha. Nama gargaara. Haala kanaan ibsa. Marri isaan kana yommuu ibsu sagalee Waaqayyoo akka ta'e ibsee raawwatee ni cimsaa jechuusaa foonii fi dhiigni Waaqayyoo gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos lubbuu namaa cimsaa, namaaf jabeessaa, mootummaa Waaqayyoo akka dhaaltus namaaf taasisa jechuudha. Eeyyen. Isa kana sirriitti barreessee jira qulqullichi Yohaannis abbaan wangeelaa jechuudha. Aanoo utuutan isaa yoo hewat. Zaya ammen bee immanii moota yahayyu. Kan anatti amanu odoo du'ellee jireenya numa argata. Inumaa ka'ee jireenya bara bara argata jedhee hamma barreessutti ga'eera. Kana kan jedheef jechi Waaqayyoo fooniif dhiiga isaa nyaachuu foon isaa nyaachuu fi dhiiga isaa dhuguudhaan jireenya bara bara akka argamu ibsee jira waan ta'eef isa sana dhaggeeffatanii kitaabolee qulqullaa'oo irraa baratanii fi dubbisanii fooniif dhiiga isaa fudhatanii mootummaa isaa ittiin dhaalu waan ta'eef lubbuu namaaf cimsaa jechuudhaan akkuma faarfannaa Daawit keessatti barreeffamee jedha kitaabni kun yeroo barreessu jechuudha. Ibsa miidhagaadha kan inni qabu. Bakka matsuuf usta mazmur iqliyaatsan Hailasab jedhamee barreeffamee jira. Nyaanni humna namaa ni jabeessa. Humna namaa laata. Nama cimsa jedhamee faarfannaa keessatti ibsamee jira. Isa kana ka kitaabolee kana fakkaatan kitaabolee hayyootaa kana fakkaatan keessatti kallattiidhaan ibsanii jiru. Kanaafuu har'aaf hammana yoo ilaalle nugaa kutaatti aanu keessatti kallattiidhaan qulqullichi Qeerloos wanta dubbatte sana laalee Phalaadiyoos ammoo sirritti dubbatte jecha miidhagaadha kan dubbatte maaliif qulqullichi Qeerloos bultoo hafuura qulqulluu ta'eeti kan inni barsiisaa jiru waan ta'eef barumsi isaa miidhagaadha jedhamuunsaa akkasumara faarsaa yartuudhaan kan tuuddaa isa jedhamuudhaan qulqullicha Qeerloositti dubbachuuf miti Phalaadiyoos kana kan dubbatu dhugaa ta'uusaa ibsuufi malee yookaan ammoo hafuurri dhugaa hafuurri qulqulluu irra bulee akka isa haasofsiise dubbachuufi malee. Kanaafuu isa kana ibsee kitaabni lafa nuu kaa'a jechuudha. Kanaafuu waa'ee barbaachisummaa kitaabaa kitaabni ለትምህርተ መጻሕፍት አልቦ ዘይጸግቦን ጀዴ ዱባቹንሳ ማሊፊ ጀዴ አባን ጋፋት ሆጅራቴ ነምኒ ኑፉ ዳንዳ በሮም ሰበላ የሙ በረቱ የሙ ዱቢሱ ሚሪ ኑፊ እtti dhaga'amu danda'a waan ta'eef hin nuffina kennaa hafuura qulqulluudha hafuurri qulqulluu sinirra bula kana barachuu keessaniin jedhee cimsuudha jalqaba isaa irratti kanaafuu namni kana hubate nuffii tokko malee kitaabicha barata jechuudha taa'e kanaafuu har'aaf isa kana yoo ilaalle nugaa sagantaa taanu keessatti barumsa Phalaadiyoos gaafachaa qulqullichi Qeerloos ammoo deebisaa wanta nu barsiisan ilaaluu yaalla hangammaan hannu gahe jalqabsiisee hannu xumursiise waan abboota keenya Waaqayyoon galanni isaaf haa ta'u qulqulleetti qulqulloota durbee Maariyaam dhandhama ishee afaan keenya keessa jaalala ishee immoo laphee keenya keessa nu haa itichu Waaqayyoon dhuma keenya nu haa bareechu sagalee dhaggeeffanne kanatti fayyadamnee lafarratti tajaajiltuu tattaaffattuu mana isaa samii irratti immoo dhaaltu mootummaa isaa akka nu taasisu fedhii fi eeyyamni isaa qulqulluun nuuf haa ta'u bakka itti dabse bakka itti hanqise ba'afa malaayitihuu qiddusaan ergamoota qulqullaa'ootiin baafa memiraana beeta kiristiyaan afaan barsiisota hayyoota mana kiristaanaatiin Waaqayyoon itti haa gootu.
ነስሑ ወእመኑ በወንጌል ቅዱስ እስመ ቀርበቲቲ መንግሥተ ሰማያት አኩመ ጀዱ akkasumas isma qarabtiiti mangistaa samaayat akkuma jedhu mootummaa waaqayyoo dhiyaatteettiiti wangeela qulqulluutti amanaatoo gaabbii galaa sabahat ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር ኑሃቱር